cufti jira, hunduu jira. Hundi isaa jira. Hunduu wal jaalata. Cikiciki isin beeytan kana quban qabu. Ummata gizee hojii wal gargaaru, gizee sargii wal dhufu, du'aa fi gadda adda gammachuu fi gadda adda qoodatu kana akka waan achi keessatti amantii takkittiin qofa jirtu no akkasii miti. Yeroo beeta kiristaana ijaaran ka islaamaa birrii kenna. Yeroo masjida ijaaran kiristaanni hoolaa qabu kenna. Kiristaana kophatti masjida ijaarte jira. Ijoolleen kiristaana ta masjida kophatti ijaarte jira Arsii keessa. Kiristaanni isin galee miti. Ani erga biyyarraa baay'ee waggaa 25 yeroo hunda warra keenya kana iyyaafatu ijoollee kiristaana ta waliin baran ta waliin guddanne. Wallahi gizee warra keenyatti bilbilaan haa ta'u ijoollee islaamaa ta abbeerota kiyyaa caalaa ijoollee kiristaana ta ollaa keenya ta waliin baranne ilaa ammaan tanaatitti jechuudha. Hagana wal jaalata namni. Hagana wal jaalata. Maqaa isaanii meeshin gochuu hin barbaadu. Warri haga ammaa asliin nagaya qaba. Maaliif hin galle jedheetiniin na iyyaafatu. Wallahi ijoollee hiriyoota kiyyaa ka kiristaanati. Angilii asirra sirbuun dhageenne isaa fuudha sirba kenna caalaa ka jaran beekaman jaraan saahiba. Mana barumsatti jaraan saahiba. Amma sirba shawaa kana bar an takka hawaashiidha sin baane. Gizee sirbu kanneen mana barumsatti jaraa wajjin waan lafa dhiituufi bar. Gizee gixmaa kana gizee mana barumsaa cufatu. Maali jedhaniitiin torban keessa waan baratan tokko sinigale miti. Wal danda'ee waliin jiraata. Sinigale miti. So ummata akkanaa kana akka waan Arsii keessa namni amantii wal jibbu akka waan nu caalaa nuyi achi dhalate hawaasa caalaa beeytanii badhe dhaqanii ummata miskiina qe'ee irratti buqqisanii Amaara irratti polotikaa hojjechiisanii jechuudha. Lubbuu nama 200 irratti polotikaa hojjetanii jechuudha. Kana ka godhu qaama mootummaati. Ka halkan darru qaama biraati. Wanni kun nurraa dhaabbachuu qaba. Rakkoon amman ummata keenya irratti deemaa jiru kun nurraa dhaabbachuu qaba. Hin barbaannu nuti. Waan akkanaa hin barbaannu. Isin galee miti. Tokko kana isa lammataati. Ummanni keenya ka qeerraa buqqaatee muka keessa ciciiftu. Rakkoo Arsii keessa deemaa jiru kana hin dhageenyeyyuu jiran. So maal jechuu barbaada? Kaadireen godina Arsii bahaatiif Arsii lixaa bulchitan. Warri biyya hoggantan. Yoo dandeettan nageenya ummata keessanii eegaa. Dadhabdanii ofirraa ol dabarsa. Bar wanni kursira teettaniif ummata kana nagaya haa kennitaniif malee haa achitti guruppii tokko 5 fi kaan jalatti ijaartanii ummata darartaniif miti. Kun dhugaa jiru. Takka aangorraa ka'a. Takka ummata nagaya kenna. Dadhabdan iyyannoo ol dabarsa isin hin dhibu. Isa dhugaa rabbi kakadhe isinitti himaman. Waan amma Arsii keessatti ta'aa jiru kana Shimallisiin dhageenne hawu duudan cite baran. Namni 17,000 buqqa'ee namni 200 ol Arsii keessa qofatti filannoo kanarratti du'ee qeerraa buqqa'ee manni gubatee mootummaan naannoo Oromiyaa odeeffannuma kana hin qabu jechuun maal jechuudha mee? Sobaa miti yoo jettani mootummaa warruma keessa beeku sirriitti kaabinee guddannatti mee wallahi. Homa kana Shimallisii haajaa biraatiif dawwalee hin dhageenye yuqubaa hin qabu. Maala idi kaadileen Arsii tunniin qo'i. Ummanni garaa dilbii kunniin mina abbaa taachuuno maala idan soban jedhina sobaa miti. Dhugaadha wallahi ani waan qabatamatti gurra kiyyaan dhagayeerraa malee hin dubbadhu. Waan dhufii gurra kiyyaan dhagaye qabatamatti waan dhagayeerraa dubbadha. Shimallis gaarii godhatiin jechaan jiru. Akkamitti odeeffannoo ol dabarsuu dadhabdii warri garaa dibbee ta Arsii bulchitu tunniin jechuu kiyya malee. Mindinno min maalatachuuno. Rakkoo ummata kanaa furuu yoo dandeenye mootummaa si ol jirutti ol dabarsiidha. Yookiin immoo kararraa goriidha. Kaabbineen silaa kaabbineedha. Gaafuma shuumamtarra akka itti ummata nyaattu, ummata gidirsitu, ummata buqqiftu baratti. Sun rakkoo miti. Garuu mootuu hannuma kana miidhama ummanni keessa jiru kana amma Shimallis illee waan uu godhaafi miti bar. Maaliif hin dhagayinii dhala? Anama waan kana bar warra biyya biraa bulchuurraa hin dhageenye bar. Naannoo ijoollee Arsiitti irra dhagaye kaabinooti Arsiitti natti hime. Akka haasayaatti natti hime inni sagalee nuu ta'eefi miti. Haalli adeelam
أما كذي وريت كومنتين عرفت أنا توفتن كرامت دكتوري دا ما كا دكتوري كران كابوسا وتشجع النورالن هذا يا كذا وان براتي وصوها سفن نتيم بركو أمني كأن كذا يرو نو كذا كأن كذا يرو كنا هذا يا وين كذا شيء مالس كوبايو هيك أبو إيشين أجايبو إني هو كبي يبول شو كوبان كمنه جاريو كوالي تجيرو كنا هيمنه كم أجابنا بيجابول شاجرا أما يجورا أككنتي سين أجايبو والله إننا كنا والله رجاي سين أجايبو إسرتو مالي موتهم ما في التنجرة إني كوبا الراجرامبر كوبا الراجرامبر نما سيفيلاته سيفجن شكوم دي الراجرامه أكملتي أدين أجاود أبديت أكو ما يجورا يو أرى أمة كنا راكوبا شرته إفتانا تجافا أنكو كبت كهورا جرتولة أمني كمالين سيفيلاته وان قوتن هم بيتن إن كابسو هم نجتن أكتك كابسان هم بيتن كارورا كابسون قبدن كاروري ورا بيجابون شوتي في ورا ما بيجاباتو في ديمون له توكو مكو وها كده وها مالسنو أمة ما فيلته أرثي كيستي وندي تهاجرو وندي أرثي كيستي تهاجرو يورب ما توكوشي دوبته ماله نرجع فدا قلبي نرجع فدا والله وان أمتك إنك أرثي ترتي تهاجر وان أمتك إنك أرثي ترتي تهاجرو يورب ما توكوشي دوبته ماله وان نمي دوبته في أمتي جرا نما كان أبجرا وري مكا كوبا إثال عليه يو كلامي كوبا رجراتي كوبا إرامورا جران ملكي مال غرا غروما كما قامني امه سياسه رابليكا بلسا كمنيشان قدي كلام تدبدو غرا غروما اسمال مالي موتم مرا مدابرا فرته جراني مدابرا بطبطني اوباثني جران هاو مال جچورا امتنا نمني امتها قبساو اكمت امتها راقوبا چرا لا صبامتي انما قمني راچته ستفدو رندا صبان جرين ازجل ديمت صبان جرين لا قام فيت ديغل قام فيت ديغل إلا قام فيت ديغرا هاوتا فبوتا كيسنيرا هاوتا فبوتا كيسن تؤماجرا بوروسي رغا ون يرى نور امتا ارثيت رغا يكون بوروسي رغا صبان جرين والله وبالله تالله رب الدنيا اكرنا هونغ سوغا صبامتي اتي جبا امتا سنيرت تهاجروا متو بمتو والله دغا دغا isini gale dhuga kumata manjira namni quba bakkitti malate sayra ciran so qaamni lamanu amma diina ummata tay ummanni kun warra bosonan beeku warra angora jirun beeku kaguya itirori su kabirati halkan ka itirori su kabirati ilman isani ala kana modu wan ajaibu nama sagaleta yuf dabde birratti wollolti irakko بركة قوم نقبون دي أمتهم كانت تروريسا لا كابي يجرو كابي يبولشو أمتا كان قيامنا الراقوبة كيرا بوكسا كوني موتو هالكام موتو ما في التجرين فيتني چنكا كالا كان دبي في بيوتا غرغرا تا أمه بري أنا راتي قورتا مالهج نما أم بيكورا قورتا مالهج ركني لا أما دي نمتي كجمع هم نقبو أمتهم كانت تروريسا يجو gira gabbaniko garam dubbanna eenutti dubbanna eenutti iyyanna eenu iyyanu dhagaanu horu karrakanne ammo ijoolleen baay'een jala kana ummata arsiitii sagalee tahii jetta argaa jiraan ummanni kun ummata kana keessa anuyyuu fira qaba fira nama buqqa'e ka du'e jidduu fira qabaan fira keessa yuu fira sirritti natti aanu ka haati isaati fi abbaan kiyya tirootu jira ka waan amma arsii keessatti ta'aa jiru kara keessatti nama du'e jira namni anaa foonii jechuu ila ka dirqama oromummaa du'u osoo hin taane akka foonititti rakkoontu manaayyuu mana nu galteetiniin durbicha kiyya ka horii wajjin eenee guddalnetu du'e waan kara keessatti kama anaan hiriyyaa mucaan adaadaatiyyaa jechuu isini galee maqaa asirratti meeshiin gochuun barbaadu warru taaziyarra jira warri kenna isini galee miti nuti akka oromootittuu osoo hin taane qeeyyuu nu galtee nama yoo dubbanne sagalee nuu ta'u sagaleen keenya kun bira ga'u dhabne jaran al jala teettee soba jettaati
sigalemi ani akka mataa kiyyaatitti nama rakkoo foon kiyyaati miti rakkoo saba kiyyaa laalessitu gara dubbadhu dhabeet akka itti dubbadhu dhabee cal'isa warri mootummallee xiiqii ummata kanatti haloo baya warri bosonallee ummata kanatti haloo baya ka dandeettuudhaani jennaani gowwaan galee jaartii dhaanee jedhanii isan taane sigalemiti ka dandeettuudhaani jennaan gowwaan galee jaartii dhaanee jedhan jarri guddaa ofiitii wal sodaata gizee warri muka deeme milishaan dhuftee ummata mataa keessa tumti yeroo milishaan gamana godaante warri mukaa dhufe jara kenna dhageeffadha ummanni kuni ummata nagayaati ummata siyaasa irraa bilisaati ka qeerraa buqqiftanii mana irratti gubdanii qabeenya jaraa saamtanii deebitanii akka waan ummanni Arsii jibbaa amantii qabutti alaga irratti duula baasiftan duula maqaballeessi ummanni kun qabeenya ofii dhabet manarraa buqqa'et bin akka bineensatti mukatti galet muka jalatti dhalet harki irraa citet baxaabaxanii yuuriyaa fi daappii obaaftaniit akka waan ummanni kun jibbaa amantii qabu akka waan Arsii keessa islaamni qofti jirtu beeta kiristaanii guban jettanii dhugaa jarallee awwaaltanii dhiiga jarallee awwaaltanii qabeenya jarallee barbadeessitanii olala irratti oofsisaa jirtanii jechuun ila aangoon ergisa aangoo fi qabeenyi fayyaan sirigale aangoodha qabeenya fayyaadha ergisa sirraa deema kun yegizaawii no Minilik Itoophiyaa san keessatti humna qabuyyuu osoo lubbuun jiru dhudhuufee du'e dhufuu qabatu hin danda'u gizee deema akkatti wannoo mindinoo ka akka gaangeessan bilbila hundurratti ka daa'imaan baatan kana maal jedhanii ka daa'imaan baatan waan daa'imaan beerri baatu kun maalin waan daa'imaan baatan biyyatti kalloo hodhaniifit kalloo irratti qorkee godhaniifi gizee deemu shak xar jedhaa deemaa ture Minilik ka humna qabu guddaan sun jechuu ka ummata harkaa fi harma irraa cire Haile Sillaasee dhufe inni illee hin kute Dargi dhufe inni hin kute Mallasa dhufe hin kute Haile Maarami dhufe hin kute atillee hin kutta yookaan jiruun gadhiifta yookaan du'aan gadhiifta taraadha yegizee guddaayinoo ka humna qabu zalaalam jiraata rabbi qofa aangoo fi qabeenyi ni darba fayyaan ni dabarti kanaaf isin warri bosona keessa jirtanii fi warri aangorra jirtanillee ilmaan abbaa tokkooti ummata kana irraa dhalattan ummanni keessan jibbaa keessan hin qabu maqaa keessanuu hin beeku eree baxaam yaasaazzani maal wanni nagadisu maal ni beeytanii ana hunda caalaa wanni nagadisu maalni ummanni kun siyaasa hin beeku jara hin beeku waan deeggaruu hin qabu yoo gibira fidaa inni gibira kafaluu qofa deeggarsa inni kennuu qofa homa jarri jedhanii kennuu malee waa takka hin beeku tizaaz kalaayinoo jennaan kennuu ummata miskiina marfuu halqalam jedhaniin warra akkanaa kana marfuu halqalam jechuun hin beeytanii afaan arabaatiin marfuu halqalam jechuun machuu beeytanii afaan arabaatiin ummata dilii hin qabne hiwwaa minim waa takka hin beeyne jechuun waa takka kan beeyne ka ayyaa fuudhee hunduu ana aabbadha jedhee ka dhufee ajajee waan harkaa qabu itti kennu ummata miskiina akkanaa kana warri qawwee qabu ka bosona jiru ka aangora jirullee dararaa jechuun ayaasazzinim dhugaan ummata kanaa wallahi dhiini ummata kana galaana ta'e isin nyaata ummata miskiina kana dhiisa filis ummanni kun waa takka hin beeku an amma fakkeenyaaf akka naannootitti dhalataa Arsiiti ollaa mana kenna kiristaana jira wallahi abbaan kiyya sheeka imaama gandaati ollaan kenna kiristaana nuti yeroo ayyaana isaanii achi deemne wannoo kana nyaanna mindinoo mibbaalo qixxeemoo
ምንድን ነው ሀጲ ተከ ጅራታ ኤሌ ፈራት ረት ቶልቻን መቃን ነጀላ በደማ ዱሉማ ወጂን ዳቦ ሚቲ ሀጲ ወይቱ ጅራ ተየሮ መስቀላ ጎራን ተየሮ ሰኑዩ ጊዜ ወኖ አጋ ጫብዱ ሲከናን ቢጥሌ ጫብዱ ሲከኑን ዶገራ ምልከታፍ ጫብዱ ኢሲ ሲከኑን እንተው አከሰት ኢራባተኒ ኪሲ ከዘ ካያተ ጉያ በኮሪ አይኑት ቀጨ ከረ መዳበራ ወረ ጀላሃኔ ፎነ ዱካታ ኦለ ቢጥሌ ሰን በኮሪ አይኑት ዳዳፊ ዋን ገረገራቲ ሲቶልቸኒ አከተኛት አንካ ባንክ የሼካ ይቹ halkan hoye deemna mana islaama mana kristaana mana hunda dayna birri walitti guuranneetiin addaan qoodamna dhumarra gaafa masqala gubaa addaan qoodamna ummanni keenna ka isin amma akka waan amantii tokko jibbu amantii tokko qofa qabu godhatan kun sargi yoo warra ollaasan kiristaanni fuudhe islaama ollaasanillee waamet akkaataa baay'ina isaaniitiin yoo kiristaanni irra baay'ee ta'e sangaa qalet ka islaama kana hoolaa bita yoo baay'inni walqixa ta'e lamaanuu garagaratti bitanii kiristaanillee asii qalate islaamnillee asii qalate nama waxii godhuu beeku foon ciruu beeku hunduu itti maddabatee jechuu daanyaa kushiinaan jiru biyya keessan daanyaa kushiinaan jiru beerri wannoon tun hin jiru ta ምንድን ነው የምትባለው ጉርሱሜቲን ፋ nyaata gursummeetti faasiritti nyaatti bakka sarkiititti gursee tana warri kushiinaa keessaa nyaata jiru sirritti xiqqicha bilaal shoodde hundi keessan galatoomaa ulfaadha kan isiniin jedhu amma gara keenya gara arsii bahaa kana namni amanamaan birri irratti gurru hin jiru jettanii ree jechuun akkuma gaafetetti natti dhaarina nama mul'ata qabu ka oromoon hundi amantu wayii dhabne jettanii ree amantanii dhabdaniituma ofillee wal amanuu dadhabdanii akkaawuntii bakka dhibbatti bantanii ree akkam jettan waan ati hoo laa kiyya rakkoon qabu waqataa siddatanya ennu amanaa isin qofaan na amanaara isin warra fagootuun amana qe'ee nama amantu qe'ee nabii keenya funtaane qe'ee rakkoo qe'eetti nu galte tana akkam goona maal jettan balaa kana ummanni jaalateetiin hin filanne wanni kun lolaa ibidda mana irratti gubataara ummata irratti akkam goona jettame in turteeyyuu hin turre bar haa bilchaattumaa cal'innu other way ila qaamni waan kana oofaa jirtan dhageeffadha qaamni waan kana oofaa jirtan ummata nagayaa tiroorrisaa jirtan ummanni keenya nagaya barbaada mootummaan biyya bulchitu aboona moo'itu naa dawwalee rakkoo arsii keessatti deemaa jiru kana shimallis qubaayyuu hin qabuu jedha rabbo wallaahi qaamuma mootummaatirra ganamaan viidiyoo cufaan xiqqoo dubbannaan biyya raanatti dawwalanii kaadiree guddaa